argite addatti garuu addatti namni harka caalaa boonii arrabse ijoollee Wallaggaati. Kana jala mureen sinitti hima. Beektanii miti akka sodaa eenyuyyuu akka hin qabne naatoo eenyuyyuu samirra odoo bakka kan gadi buute nannaasisu duudhaaf qophiidhaan. Boonii arrabsitan boonii Wallaggaa keessaa namni jaalatu baay'eedha. Warra gaafa ishii du'aa warra gaafa du'a ishii simate akkasitti iyyee boo'ee reeffa ishii gaaddiddeesse. Warri gaafa cidha ishii hanga tiraafikaa, hanga poolisii, hanga qaama seeraa qophiin ishii haala bareedan akka xumuratu warri bira dhaabbate ijoollee Wallaggaa sun warra ishee jaalattuudha. Warra naamusa qaban. Sinii galee yaadattu ijoollee Naqamtee jettee kophaatti viidiyoo sinii hojjettee turte. Warri reeffa ishee simatellee warra sanii, warri cidha ishii gaaddiddeessellee warra sanii. Baalageen takka garuu ijoolleen biyya ishii baay'ee ishii xiqqeessanii jiru. Ani ijoolleen Wallaggaa nama isaanii miti lukkuu lukni cabe kaqa'ee isaanii addunyaa irratti moosisuuf akka kaatanan isaan beeka. Anatu sin beeka akkasitti. Garuu boonii baay'ee daangatti dabartan. Gaabbiin amma akkam akka nama godhu hin argitan. Gaabbiif eegeen duuban nama yaabdi jedha Oromoon. Jaarsa akkasitti ishee abaarsistan sun har'a maal jedha? Maaltitti dhaga'ama? Sammuun nama aduudha. Nama wayii gaddisiisee dhiifama yoon gaafatini ani namni sun yoo waa ta'e umurii koo guutuu gubachaan jiraadhaa jechuudha. Gaabbaan jiraadhaa osoon gochuu baadhee osoon jechuu baadheen jira. Argite? Kanaafi hundan jedhu namoonni muraasa ijoolleen biyya ishii mooraalii ishee irra deemaniiru. Baay'ee ishii qoosanii baay'ee itti xiqqeessaniiru. Yaa saniif immoo yoo maalii dama qaballee si dheettanii yoo loltanii ragaan gadi fidaani before after jedhee jechuudha. Sini galee kana waan jedhu hunda jechuu miti namoota muraasaati. Warra ishii jaalatu immoo akkuma kaleessa argitan sani. Sini galee kutaa Oromoo keessaa ani isinin hin boona. Wal gaaddiddeessuu irratti, wal jaalachuu irratti, wal gargaaruu irratti nama biyya isaanii miti lukkuu luka cabdi qa'ee isaanii ijoollee Wallaggaa moosisuu rakkatti fiigan. Akka naannoo biraa wal kaatan, wal dhiitan, wal cafacafan, wal ajjeesan kanallee miti baazawee wanti beekuu qabdan. Dhimma boonii irratti bichaa maaltu itti seeni? Jara kana maal ta'anii? Jira maal ta'anii? Maaliif akkana ta'an akkamtu ta'e? Gaafii natti ta'a ture. Sanirra kan darbe ijoollee Wallaggaa waliin gargaarre gara Awurooppaa kana kan ispoonsara walii ta'ee wal yaasu isaanidha. Jaalattee jibbite. Dhimma boonii irratti namoonni meeqa garuu booniitti daangaa darbeera. Ijoolleen Wallaggaa jechuudha. Yemir daangaatti dabartaniirtu namoonni muraasa. Ishiin dhiifama sinin jette warra si mufachiisee jettee dhiifama jette. Sin eenyu dhiifama gaafattu amma gaabbiyyoo mataa sin dhukkubse gaabbiyyoo sin gube yoo sin jeeqe bahagala yoo sin dhoowwe eenyu dhiifama gaafattu sin. Argite? Argite? Kanatu jira. Waa'ee seera biyya keenyaa immoo bakka namni itti of ajjeese tokko manichi hin ashagamaa, bilbilli ishii hin fudhatamaa, namni ishii wajjin jiraatu sun seera jala oola, bilbilli isaa hin fudhatamaa, hin qoratamaa. Joosiin garuu awwaalcha oolee, awwaalcha iyyuu haadha qume okkee. Achi yoo deebi'ee gama poolis xaaba galuu qaba ture. Ishii Saarii jedhamtu niitiin isaa gama seera poolis xaaba galuu qabdi ture. Maaliif? Jireenya isaanii gidduu seenanii baxabbaxaa turan. Matta'ee qaallabbaatu. Gaafatamuu qabu lamaan isaanii hin qoratama. Joosiin akka boonii hin ajjeesne
Oromoo miliyoona 60 miti sabaaf sablammiin biyya keessa jiru ragaadha. Akka inni ishii hin ajjeesne. Garuu inni sababa isaatti of ajjeeste. Sababa isaatti lubbuun ishii darbe. Kuni wal nu waakkachiisuu jechuudha. Kanaaf qaamni seeraa isa abbaa warraa jedhamu to'annoo jala oolchee bilbila isaa saqaxxaa'uu qaba ture. Kanaafan Itoophiyaa isa jedhu saniin hin boonu ani ittiin qaanaa ittiin saalfadha. Waan federaala jedhamutti federaalizim waan jedhamutti nama nuani. Isaa hojjetee hin agarre kaani. Isaa hojjetee hin agarre ani. Federalizimii Itoophiyaa kami? Poolisii Itoophiyaa kami? Qorataa yakka Itoophiyaa kami? Qananiin bargamoo shanaffaarraa kuftee du'e seera jedheedha seera biyya keenya. Intala harki hin cabne, intala lukti hin cabne, intala madaa tokko hin qabne, intala booksii rukutamtee mataan ishii kun hundi ciccitee gurra ishii kanarra dhiigoon jiru, intala muccuurraan fuula fixe gamoo meeqarraa kuftee jedhe. Reeffa ishii yeroo isaan garee hiinee sagalee ta'aafi turre maatii keessa nama tokko finnee reeffa ishii viidiyoo waraabneedhanii akkasitti ilaalle. Mataan ishiin kan hodhate akkatti irraa cicciteera. Gamoo irraa gadi kuftu cite. Seerri keenya seera akkasiiti. Seerri biyya Itoophiyaa fi Oromoon tokko. Akkamitti? Warra kunoo ammaas jala yaa'e isatu si hafee, joositu si hafee, joositti dabaluu fi haaduu jenneen nuti. Jenne bar dhugaan ilma namaa dhiigni akka lama dhiigni ilma namaa akka bishaanitti dhangala'ee nafinii jechaa jirra. Dhiigni ilma namaa dhiiga saree hin ta'inii dhugaan haa ba'u. Namni yakka hojjete adabbii gahaa fudhatu. Hojjettoonni yakka hojjetan kana booda barumsa irraa fudhatu jenna nuti. Bara 2022 irraa kaasee dubartoota meeqa dhume biyya keenya keessatti? Poostisni godha booda. Baay'eetu dhume. Kana hunda dhiiran dhuman. Argitee bara kana anatu dhiira. Bara kana dhiirri dubartiidha. Surreen qamisii kiyyan uffanne malee. Qabeenya hoo qabaadhee dhiira hin jaallannetu afaan damma dibatee si du'e si malee hin jiraadhu ani si faana jedhee hanga wanta inni barbaade argatu sanitti osoo hin saalfatiin nafaana viidiyoo hojjechaa, nafaana miidiyaa fayyadamaa, nafaana yuutuubii hojjechaa akkasi jiraata. Gaafa waan barbaadu san argate hin deema. Booniin akkuma konkolaataa bitteeniif joosiin saaraa bira dhaqe. Kaafee ta'anii oduu nyaata fayyadamaa jiranii viidiyootti argan. Ala bulee. Innis gaafa ala bulu hoteelatti saaraan viidiyoo waraabdeetti ergite. Okay. Viidiyoon bilbila ishee keessa akka jiru intala safara isaanii keessatti biskutii cornaaqqee naan jette cornaaqqee gurgurtu timtee jirte. Okay. Silaa seerri biyya keenya jiraate saaraan illee joosiin illee seera jala oolu. Video ishii TikTok irraa kaasee information silkii ishii keessa jiru all format godhama. All format godha. In argamu. Dhiigni ishii akka dhiiga saree dhangala'ee hafe. Kaleessa dhaboonni gargaara isiniin jedhee akkaawuntiin baname galatooma. Waan qabdaniin gargaara. Meeshaan mana booniin kireeffattetti galee hundi kan ishiiti. Fuutanii harmee ishiiti kennuu qabdu. Qubeellawwan harka ishii, bilbilawwan harka ishii, iPhone, whatever Samsung kan ishiiti maallaqa ishiitiin bitame. Kuni erbeedha. Homaayyuu hin qabu namtichichi. Hundi isaa sassaabamee haadha booniif galuu qaba. Konkolaataan isa harka jiru maallaqni akkaawuntii isaarra jiru yoo jiraate sassaabamee harmee booniif galii ta'uu qaba. Dhiira kana godhu yoo dhabame ani bakka nama buusaaf nama. Gargaarsaaf akkaawuntiin baname. Boonitu harmee ishii gargaaraa ture. Waan itti hirkattu wayii akka argattuuf gargaara. Garuu qabeenyi booniin seef goote
birrii takka maan ta'in harmeen ishii lubbuudhaan jirti harmee ishiitiif galuu qaba. Qubeella warqii wallaggaa harka ishiirra jiru nan qaba warqii san birrii 100 oliin bitama by the way. Grama 5 akkas birrii 5 moo meeqa moo 4dha. Dagadheen jira laaleen sinitti ma birrii 100 oliin bitama birrii Itoophiyaa. Warqii sun harmee ishiitii kennamuu qaba. Bilbilli ishee iPhone harmee ishiitii kennamuu qaba. Konkolaataan inni konkolaachisu harmee ishiitii kennamuu qaba. Meeshaan mana boonii keessa jiru sassaabamee harmee ishiitii kennamuu qaba. Akka dhufetti suurree takkaan akka dhufetti bilbila saamsoogii caccabuu takka baatee akka dhufetti akkasi galuu qaba. Lubbuu nama nyaatedha inni. Biyya keenya keessatti namni humna qabaatee isa gaafatu hin jiru. Haati kun humna hin qabdu. Wayii obboleessa dhabuu waan nama guutu. Wayii koodee dhabuu waan nama guutu. Warri obboleessa hin qabne na gaddisiistu. Anillee sadiin qaba. Yeroo hundan itti hima oolmaa koo baha koo gala kottan hima. Namni wayii waan godhe taanan seera maarree higgi maarree minaamin eellam. Bas. Dhiigni dhiigan deebi'a biyya naannoo nuti dhalannetti. Dhiigni dhiigan deebi'a naannoo nuti dhalannetti. Kan keessan hin beeknu malee. Silaabooniin amma obboleessa qabaatte qabeenya ishiin akkasitti miira keessa galtee aariin dhiistee fi deemte kuni guddisa baddeen itti gaafatamummaa mataa ishii baachuu hin dandeenye hin nyaattu. Hunda sassaabee irraa fuudha. Seeranillee hordofee hin gaafata. Yoo maallaqa qabaatte seerri sun waasii godha beeki. Nama yoo qabaatte nama dubbatu yoo qabaatte yookaan baay'ee. Akkuma tiiktookii kanarraa warri sagalee Oromooti ofiin jedhan yoo kana dubbanne giiftii dhabna yoo san dubbanne sadaqaa dhabna jedhanii yaaddaan warri biyya keessas seerris namni wayii yoo gubboo kenne taff jedhee nama san fuudhee shabbeessi galcha.